في النت ولا ما يشتغل؟ Namni jiru moo sa'aatii kana akkam sila? Haa sisseenaa malee. Sisseenaa waan jirru waliin dubbannaa ilmaan Oromoo hoo. Furdadheen jira. Because furdadheen jira. Mashallah tabarakallah jedha. Furdadheen jira jechuudha. Bara koronaan dhufe hawaan furdattee argamtee jirti. Mashallah tabarakallah. ምክንያቱም እኛ ጭንቀት የለብንም፣ ጥላቻም የለብንም። መፋቀር፣ መዋደድ፣ መደመር ሀሳብ ስላለን ማለት ነው። Because እንደኛ የመሰሉ ሰዎች ደግሞ ያልተማረ ሰው ለማስለመድ yookiin immoo barsiisuu yookiin immoo itti jechuu. Ahlan fikum, baga nagaan dhuftan ilmaan kaafaawos, ilmaan badhaadhinaas, ilmaan hoobos. Isin jaallanna, isin kabajna. Sesseenaa yaada wal jijjiirra, yaada wal mormuu malee wal arrabsuun dhorkaadha. Hi hi hi, waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu. Ahlan wasahlan, baga nagaan dhuftan ilmaan Oromoo, qabsaa'ota Feesbuukis ta'e, qabsaa'ota dhugaas ta'e, qabsaa'ota kamiyyuu ta'a, baga nagaan dhuftan. Ahlan ahlan fiikum. Hawwishaan keessan ol kaatee isin simattee jirti. Baga nagaan dhuftani. Hordoftootaa fi kabajamtoota beejii hawwishaa kan biyya keessaaf kan biyya alaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jira jirtu, fayyaa keessanii jabaattu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Ani isinii dhufeen jira. Egaa waan jiru irratti waliin dubbanna. Jechi keenya girrisaatti rasaasa moo rasaasa jedhama ta'uu ni mala. Of course መወጥ አለባቸው danda'uu qabdu. Namni hamma nama ta'etti wal mormuu, waliin mari'achuun homa jirudha. Amma isin seentanii share waliif gootanitti muuziqaa isin aggaabbisa jechuudha. Haala yeroo ilaalchisee kan ostaazaas hin jedhu, kan siyaasaas hin jedhu, kan maaliis hin jedhu, wal qabatee waan jiruuf jennaan walumaa gala isaatti hawaan isinii dabarsuudhaaf qophii taate fuullafti keessanitti kabajamtu taatee aadaa isheetiin faayamtee mul'attee jirti. Baga nagaan dhuftee dullatti hawaa wallaggaa koo jedhaan nasimadha. Okay? እስከዛ ድረስ muuziqaa kana wajjin turtii goona. Baay'een jaalladha. Kitaaba Ustaaz Ahmediin Jabal Tsaafis nu bira jira. Itoophiyaa. Share gochaa, share gochaa na caqasuu qabdani. Wayye wayye, ahlan, baga nagaan Maraataadhaa miti warri jechaa jirtaniif, waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatu. Maraachaa miti, bakka dastaa gammachuu waan qabnuufin gammachuu kooraas ni qooduu barbaade. Egaa sabni keenya yoo du'es yoo wareegames Oromummaa isaaniif jecha, warreen harmarraa citee maal jedhee, miskiinonni uummanni Arsii kun harmarraa citaa maal jecha marraa kanallee xiqqoo ishee hin jenne, isaan iyyuu jirooti Oromummaa isaaniif. Nuyis immoo Oromoon keenya silxaanii keessa galee ክቡር ዶክተር አብይ አህመድ አንድነት ስላመጣ ኡስታዝ kabajamaa jaalatamaa Ahmedii Jabal matsaafa kana nu attamanii jirani. Matsaafni kun waan hundaa qabata. Warri ustaazadha jettanii ustaaza ofiin jecha siyaasa fayyadamaa areeda dheereffattanii as baatanii waa'ee siyaasaa nuu dubbattan, please, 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 bitakar matsaafa kana bitadhaati dubbisaati. Bishaan fidadhee nufne, bishaan godhe. So heeraaf seera dubbiif qabsoof amantaa maal akka ta'e adda baasadhaati as ba'anuu qabsaa. Yoo qabsoo ta'e hawaasni musliimaa qabsoo keessatti hin hirmaatiin kan jedhee hin jiru. Amantaan barbaachisu qabsaa'uun yookiin immoo ani qabsaadha yoo jedhan waan jiru giddu galeessatti dubbachuu malee areeda dheereffatanii maqaa ustaazaa balleessaa marraa meeqa isaanitti ni jenne. Hamma beekumsa isaaniillee dogongora isaanii nuuf himanii viidiyoo yeroo darbellee gaa fakkeenya amma Ustaaz Nazir Hamzaa kan jedhaman, nuyi gama amantaa isaaniitti isaan kabajna, garuu kan kabajaa ofirraa fuudhaa jiru isaanidha. Yeroo darbe kuma argitan arrabseen ture. Dhufanii viidiyoo sana kaasii naan jennaan hayyee jedhee kabajaa isaanii viidiyoo sana kaasee jechuudha. Ammas eegalanii jiranii. Egaa barri rakkoo Abiyyirraa qaban haa ta'u iyyuu malee, ustaazota keenya, please, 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 nuyi isiniin gaditti waan isinirraa hubannu tokko, yoo isin qajeelaan deemtan, yoo isin diinii rabbiirraa yoo haasoftan malee, waa'ee qabsoo kanatti Abiyyiin yeroo yerootti maqaatti moggaasaa akka marfee waraanaa Jawaariin akka rabbitti faarsuun isinirraa hin eegamu. Ustaaz Nazir Hamzaa, kana isiniif amna nuti. Maaliif areeda kan dheereffatu rabbii yoo sodaatanii miti, bakka muxuwaa ta'anii ha waa'ee hadisaa dubbachuudhaaf, waan beekan irraa waa'ee diinii nama barsiisuudhaaf areeda ofirratti dheereffatu rabbiin sodaachuudha. Hayyee, yoo rabbiin sodaattan taadaa areeda kana guddifattanii akkamitti Abiyyii akka marfee waraanaa Jawaariin qeequ mannoo faarsuun barbaachise? Isinitti himnee jirra. Rakkoo isin Abiyyiirraa qabdan, isinis aangoo barbaaddan ta'uu ni mala. Of course, namaaf hin galu haalli adeemsa keessanii kun. Haa ta'uyyuu insirratti inni abdii qabna. Abaarsis ta'ee qabsoon Abiyyitti duulamus ta'e Abiyyi duubatti deebisuu hin dandeenye. Tarkaanfiin isaa gara fuulduraattidha. Haa ta'uyyuu malee, ustaazonni keenya yoo qabsoo ta'es yoo waa'ee diinii ta'es Ustaaz Ahmediin Jabalirraa fakkeenya fudhattanii matsaafa kana dubbifattanii haala jiruuf akkaataa itti deemamu yoo ofii keessan hin beekne areeda guddifachuun sirriidha. Ustaazummaa ta'uun si barbaachisee areeda guddifatte yoo ta'e, maqaa ustaazota kaanii hamma cabsitu jara kanarraa waa hubattee waa barattee akkaataa jara kanatti osoo deemte, Ustaaz Kamil Shamsuu, Ustaaz Ahmediin Jabal, Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa siitiin gadi osoo hin taane siitiin olidha. Ustaaz Naazir Hamzaa, isiniif himaan jira. Siin oli malee siin gadii miti. Jarri kun qanii tokko as ba'anii Jawaariin qeeqanii beekuu hin beekan. Garuu waan Jawaariin jedhan hin dhabnee jechuudha. Jarri kuni ustaazonni amma maqaa isin dhaye kuni warra wayyaaneen itti taphattee hiitee lubbuu isaaniitiin jettee mana hidhaatii ba'anidha. Maaliif galata Abiyyii hin balleessan jechuudha. Jawaar haa ta'u iyyuu aangoof jecha uummata ol nyaachisa. Suudaanii kana keessa ba'ee gara Ameerikaa waan deemeef jennaan uummata Oromoo waa tuqsiiseeti malee, inni uummata Oromoo kana, ilmaan Oromoo dhiiga dhangalaasisaa, Oromoon akkamitti akkasa wajjin hiriiru naan galle. Uummata Oromootti hojjechiisee jira jennee haa yaanu Jawaar Muhammad. Laakiin Jawaar Muhammadiif jettanii Abiyyi irratti kan wanti waan hin taane gaggeessaa jirtan, ustaaza kee qabii, wallaalaa kee qabii, waan garuu hubachaa deemi. Ilmaan Oromoo eenyuuf wareegamaa jira? Itoophiyaa eenyutu bilisoomsaa jira? Abiyyi moo Jawaaridha? Wal bira qabaati ilaala. Jawaar bu'aan isaa maa inni uummata wal nyaachisuu, sanas fakkaachuu, kanas fakkaachuu, amma Jeneraal Kamaal Galchuu badhaadhina ta'e jedhanii of nyaataa jiru. Jeneraal Kamaal Galchuu badhaadhina ta'uusaa Itti gammadee, laakiin Jeneraal Kamaal Galchuu duraa kaasee hanga har'aatti ilmaan Oromoo badhaadhina dhufe jettanis hin gammadina. Jeneraal Kamaal Galchuu dhaaba hin qabu, dubbiinsaa dhaaba hin qabu. Asiif gabataa bishaanirraa beektu miti, gabataa bishaanirraati. Yeroon isiniin jedhu nama gara badhaadhinaa dhufe hin simatiin isiniin jechuu miti. Eertiraatti kan isaan wal ittiin wadhaban Daawud Ibsaa wajjin sababa maalitti? Sababa hoogganummaatti. Isinii galee, Daawud Ibsaa maalummaa isaa fi adeemsa isaa ilaalee hoogganummaa kennuuf didee isaa wajjin wadhaban. Ammas Jawaar wajjin wadhabanii jiran. Namichi kun dhaaba sana yeroo deemu sana fakkaata. Kana yeroo deemu kana fakkaata. Kanaafiyyuu itti of hin gatinaa isiniin jechuu barbaadeen. Kaafaa keessaa gara badhaadhinaa dhufe jettanii itti of kennitanii nama sanatti jechuu osoo hin taane, haalaaf adeemsa isaa ilaaltanii adda baasachuun isin barbaachisaa jechuudha. Ammani badhaadhinni keessaa yoo dhaqee Jawaariin faarse, isaan bakka kaafaa taate jedhanii intini jechuu hin qaban. Maaliif? Namni kun duraa kaasee hangarraatti adeemsi isaa akkami, hojiin isaa akkami jettanii madaaltanii adda baafattanii booddee malee, namichi kun dhufe haqa jiru dubbateela, haqa jiru dubbate. Isinii galee, haqa jiru dubbate, icciitii gidduu isaanii jiru baase. Icciitiin kun icciitii dhoksaati malee dhugaama jirtu lafa kaa'ee jira Jeneraal Kamaal Galchuu. Laakiin Jeneraal Kamaal Galchuu hoogganummaa kan inni itti dhabee hafee, hooggantoota isaa kan inni osoo hin fidiin harka qullaa dhufe sababa maalitti? Sababa dhaaba hin qabnetti. Sababa kanas bakka yoo ana arge ana fakkaata, yoo Abiyyi arge Abiyyi fakkaata, yoo Jawaariin arge Jawaar fakkaata. Kanaafiyyuu of eeggannoon isin barbaachisa paartii badhaadhinaa isin jechuun barbaada. Amma isaan sobaniiti of nyaachaa jiru. Jarramma Oromoo burjaajessaa jiran kuni warra Maqalee wajjin wal quunnamtii qabanidha 100%. Isinii gala, warra Maqalee wajjin wal quunnamtii galan qaban isinii yeroon jedhu argaa jirra miidiyaa irratti. Isinii galee, namni mirga isaa falmata malee dirqama Abiyyi aangoo irraa buusuudhaaf jecha waan hin taane xaxee, sharrii xaxee jecha waan taane Oromoo irratti suukanneessa dalageetii miti. Isinii galee, ilmaan Oromoo hangalaaseetii miti. Inni awwala dura waan hin dandeenyeef laaptooppii fidee obboleessa isaatti kenne. Akkuma kennetti yeroo sana maal jechaa ture? Nuyi hidhata waraanaa hin barbaannu jedhee Jaarmarroo xiqqeessaan ture Jawaar Muhammad. Eenyu kan Jawa, eenyu kan Daawud Ibsaa kan xiqqeesse? Jawaar Muhammad miti. Jawaar Muhammad hooboof iyyuu hin taane kan OPDOdhaaf miti. Kanaaf jennaan kan uummata Oromoo, Oromoo Wallaggaa maqaa xureesse eenyu? Jawaar Muhammad. Innis dhaaba dhabeeti kan itti waamamu, dhaaba hin qabu, hidhachisee hin qabu. Amma maashaallaa Wallaggi hidhatee jira. Jaarmarroon amata meeqa caakkaa kan taa'e eenyuuf? Eegumsa mootummaafis hin godhaa, biyyittiifis hin godhaa. Waraanni Jaarmarroo caakkaa taa'umsa baay'ee bareedaadha akka kiyyatti, yaani eegumsa mootummaaf. Amma mee ilaalame, kutaa kam keessaa hidhatee caakkaa jira namni? Jawaar Muhammad amma hidhachiisee jira. Sababa qeerrooti kan inni bookkisee Addis Ababaa keessa asiif achi Finfinnee keessa deemee jiraachaa jiru. Hidhachiisee qaba? Hin qabu, tokko hin qabu. Ganda isaa hidhachiisee hin qabu. Uummata naannoo isaa siyaasa keessa gadi bakka inni aktiivistummaa isaati Feesbuukii irratti bichaadha. Isinii galee, namni yoo eegduu qabaate isa baay'ee gaariidha. Namni yoo eegduu qabaate ittiin boonuu danda'a. Isinii galee, sanumaayyuu uummanni gandi isaa tokko waliin galu. Yoo asiin walii galan icciitii sana fidee miidiyaa irratti abbaa kana kanatti jechuudha. Walii galtee hin qaban. Garuu osoo yaadanii Minilik nurraa harma cire, Minilik nutti taphate, Minilik akka nu godhedhanii ilmaan Oromoo aangoo irratti kan jabeessuu qabu isaan ture. Laakiin akkamitti dhaaba dhabne? Dhaaba godhachuun immoo meeshaa waraanaa hiisisanii baratanii qabsaaniiti malee immoo zallalanii madaqanii beeta mangistii galuu yookiin immoo dhaaba Daawud Ibsaa inni itti laffa'aa ture fudhatee hoogganummaa Ooboo yookiin immoo Adda Bilisummaa Oromoo ta'uun hin barbaachisu. Eenyu kenna? Laffa'ee beela'ee rakkate, eenyu kenna hoogganummaa? Eenyu kenna? Daawud Ibsaa akkasitti akka laffa'aa turetti nama 1000 hidhattoota isaa fidee kan dhufe istiraatii dhiira waan ta'eef, akkuma isaanis ektiraa tureera lamoo ta'aniiti waliin turanii Kamaal Galchuu wajjin bari wal dhaban yaada irratti, hojii hin danda'ani afaan malee. Kanaaf Kamaal Galchuu gara keenya dhufee akkasii jettaniillee itti of hin kenninaa isinii jechuun barbaada. Amma badhaadhina jedhamee, kaafaawa jedhamee, akiid garee hidhattanii jiraachuu dandeessu. Amma namichi kun kaafaawa ta'ee maannoo badhaadhina ta'e jettanii fiddanii garee keessa illee xilli gootanii hin galchiina. Maaliif? Akbaara funaanuu danda'a, asiif achi fakkaata. Warri hidhattanii jirtan jechuudha. Yoo guruuphii hidhattanii qabaattaniidhaaf minaal baata. Isinii galee, akka tasaa isinii himaan jira. Kanaafiyyuu Abiyyitti duulu osoo hin taane, Maqalee wajjin akkamitti waraanna, akkamitti Itoophiyaa jeeqna jechuu osoo hin taane, osoo Abiyyi keessan jabeeffattan yaa salaam isiniif tola. Wayyaaneen har'a Silxaana yanni akkatti loltan, akkatti maal jettan isin barsiise. Aangoo yeroo isin qabattan achii isin kaasee ammas waggaa 27 isin gabroomsaa, hudduu keessa isin dhiitaa jiraattu jechuudha. Isin galee? Isin galee? Kanaafiyyuu waan tokko osoo hin godhiin dura osoo itti yaaddanii barbaachisaadha isin jechuu barbaadeen. Ilmaan Oromoo, isin jaalanna, isin kabajna. Nuyi walii galaa isiniin jechuudha malee wanti nu ga'u hin jiru. Kaddaamaadha. Saayinii biyya Arabaa miicinee, hamaa miicinee jiraana. Yookiin immoo biyyi Itoophiyaa kun yeroo dhaqxee biyya biraatti jijjiiramtu nu azzansiisa. Sinigalee kanaaf teenya isin ilaallu hamma yaada keenyarraa, hamma beeknurraa isiniif hirraa jechuudha. Okay? Eenyu isheen immoo silxaana gadhiiste jettanii, Keeriyaa eenyu Ibraahim maal jedhamti isheen? Intalli suni abbaa manaa isheef iyyuu nama hin taanedha. Ilmoo sadii YouTubeii irra galaa dhaggeeffadha. Intin ishee sin dhageessisuu nan danda'a, garuu subscribeiin goone YouTubeii sana malee. Nama ilmoo sadii wajjin abbaa manaa ishee ati qansiraatanyaa hojjettaa, ani hojjettuu mootummaati jettee feestaaliitti nama uffata isaa qabatee bahedha abbaan manaa ishee. Nama akkasiiti isheen jedhan. Uummata musliimaaf osoo quuqqamtee Ektiraa keessatti immoo maannoo masjidni inni hojjetamu jettee maaf sagalee hin ta'in yeroo sana? Mootummaan kun uummata musliimaa miidhaa jiraan hin fedhu jettee waan gadhiiste, isheen uummata musliimaa miidhaa jira, uummata musliimaaf gadditee osoo hin taane Maqaleedhaa wajjin yaa'u saba isheef yaaddeeti. Adeemsi Abiyyi isheedhaaf hin taane kaa, nama biyya isheetu miidhama jetteeti kaa. Kanaaf jettee aangoorraa fute malee uummata musliimaaf yaaddee yeroo jettanii uu sabboontu koo wuyyi akkasii wuyyi jettanii harka rukutiin asinillee. Isinii galee? Namni dhuguma osoo hawaasa musliimaaf yaadde jecha sukannisa waan darbe kan ta'aa ture Maqalee, Tigraayin tinitti eessatti masjidni ijaaramu jedhamee yeroo dubbatamu, yeroo sana maa hin dubbatin isheen? Gahii hojii qabdi miti? Asirratti dubbachuu mirga qabdi miti? Maaf hin dubbatin? Amma uummata musliimaaf jecha waan garaa laaftee mootummaa mannoo hojii sana gadhiiste isinitti fakkaachuu ni mala. Laakiin isheen gadhiisteedhaaf Maqaleen uummata Itoophiyaa beera meeqa walitti hintinii jedhee waraanee aangoo kanarraa buusee ofiisaa iddoo qabachuu hin danda'u. Yaadi gammayyuu taanaan Maqaleen mootummaa sulxaana hin qabatu yoo isin tokko taatanii Abiyyi waliin hojjettan. Jawaar asiin quunnamtii jara wajjin godhatee, inni kun asiin godhatee imma Abiyyi kuffisna hojjettan isiniif illee gaarii miti isiniin jechuun barbaada, ilmaan Oromoo. Maqalee osoo hin taane, yoo Abiyyiin aangoo keessa taa'e mana Abiyyiillee deemtanii qursii nyaachuu dandeessu. Finfinnee keessa jiraata amma Jawaar Muhammad. Mana isaa deemteellee qursii nyaachuu dandeessa, misaa isa waliin nyaachuu dandeessa gaabbazamte. Kanaaf iyyuu obboleessi kee waan aangoo taa'e si fayyada. Jawaar Muhammad Maqalee wajjin hin qabsaa'in. Dhaaba hin qabdu, nama hidhachiistee hin qabdu, nama hidhachiistee hin qabdu. Jawaar Jawaar hameettan osoo Daawud Ibsaa, Daawud Ibsaa wayi Jaarmarroo wayi Abiyyi jettanii faarsitanii, wallaahi isin irraa tola, isin irraa tola. Namni yoo of duuba waa qabaate waa sana hin amma qeerrooma abdatee malee Jawaar Muhammad tokko tokko kan intinii dhubboorri hidhannaa hidhattoonni koo kun nama kana miidhuu danda'a, akkaniin akkanaan na injifachiisuu danda'a kan jedhu tokko hin qabu jechuudha. Abdii hin qabu inni of harkaa. Qeerroo abdateeti biyya baxabaxaa jira isin jechuu barbaadeen. Jawee keenyaatis inaaffaa xiqqoo ishee qannasadhu. Jaartii keellee dhiistee shamarree biraa naammati. Sabboontuu Wallaggaa bareedduu of jalaa qabda. Yeroo gaarii fuutee jirta. Rabbiin waliin isin haa tursu. Kana isiniin jechuun barbaada. Ustaaz Nazir Hamzaa immoo egaa maal jechuu dandeenya? Itti himnee jirra, itti himnee jirra. Tarii yeroo Itoophiyaa gale waan ta'e kennuufi dhiise wayi, simannaa goosisiisuu dhiise ta'uu danda'a Abiyyi. Sheek Abbuttaaf illee simannaan godhamee jira. Yeroo darbe OMN irratti affeeramanii ittiin jechaa turani. So Abiyyiin akka lafa isinii kennu yoo barbaadan Abiyyii wajjin tarkaanfadha. Abiyyiin artistoota isaaf lafa kenne, maallaqa kenne kan jettan, Abiyyii wajjin shigginyii dhaabaa jiru, Abiyyii wajjin tarkaanfataa jiru. Anaaf iyyuu osoo naa kenne nan fudhadha. Finfinnee keessaa osoo naa kenne, gara Tuulamaa kanatti osoo naa kenne nan fudhadha. Saniin booddee duratti mana koo ijaarradhe keessa taa'a. Kan naa kenne Oromoo, lafti kan Oromoo, Abiyyiin koo aangoo keessa kan jiru Oromoo. Eeshifu mushkila yaadni qabeenya Oromoo Oromoof yeroo ta'u maaf isin aarsa? Maaf itti aartu? Maaf bitamtu jettu? Namni bitamee miti kan ittiin jedhu. Bitamees yoo saba isaan deeggare, I don't care. Maafi mushkila? Ejjennoo Abiyyiin ejjetu yoo ejjete, adeemsa Abiyyiin deemu yoo deeme, akkaataa inni itti marru itti marii sanarraa yoo deeme, qabeenya miti mana fooqii kondominiyeemii yoo kenneefi fudhate iyyuu maaltu isin aarsame? Ah, Naa hima ilmaan Feesbuukii, naaffaan keessan siyaasa hin qabu, qabeenya hin qabu, bakka mo'achuudhaaf hidhachiistanii hin qabdan, aangoo qabachuudhaaf barumsa hin qabdan. Uff, astaghfirullah. An baay'ee isiniin gadda, dhugaa Rabbi, mataan na dhukkuba yeroo waa'ee keessa yaadu jechuudha. Namni aangoodhaaf kan ittiin hidhachiifatee caakaa keessaa nama qabaate, yaa ittiin boona kaa. Abdii boruu of duubaa qaba kaa. Jaween hamma aangoodhaaf rakkatu maaliif hamma mirkaa teesse sana qawwee bitattee Yemanii keessa isaa ta'u teessee osoo waraantee ta'e akkasitti, yaa salaam, har'a ittiin boonta turte. Laaptooppii fiddee amaanaa uummata Oromoo kunoo Lammaa Magarsaatti kenneera jette sana qawwee godhattee, qawwee sana fuutee xaqaxxattee kaawwattee ta'e itti gadhiistee har'a ofii kee aangoo qabatte turte. Ammati waan tokko hin qabdu. Laaptooppii sana irratti iyyuu qeerroof qarreen dhiiga ilmaan Oromoo bu'een galmeessaa turte, amaanaa uummata Oromoo hojjette tiif Lammaatti kennite. Tiif Lammaan irratti hojjetee biyya bareechanii beeta mangistii waan qabne hiyyeessa taate wayyaaniin keessa nyaattee fixe itti darbanii yeroo biyyatti bareechan, lakki, aangoon kun anaaf malaa jette. Yeroo duraa sana maafi waraaniin maaf caakkaate sentiniin jedhi? Maaliif omborgaa Ameerikaa teessee nyaachaa turte? Omborgaa Ameerikaa taa'anii nyaachaa qabsaa'uu miti. Aniyyuu kunoo ruuza mana rabaa nyaachaa biyyi koo deeggaraan jira akkas taanaan. So kanaaf jennaan, jawwee koo, harka qullaa uuma tokko dubbachuun hin danda'amu. Of baraa dura, of baraa dura, nama ta'aa duras ela bakka yaani yoo umuriin keessan amma barumsaaf hin taane illee ijoollee keessan barsiisadhaa, haala qabsoo heeraaf heeritti biyyatti akkamitti deemsifamuu akka danda'u baraa, please. Inda'um isintu aaruu qabaayyuu, isintu aaruu qabaayyuu. Minilik kan itti taphatte, kan intineetti Oromummaa keessaniif jettanii hayyee maaf, maaliif akka qabsaa'ota keessanii warra wareegame, warra harmirraa cite sana maaf hin ta'e? Maaf garaaf qofa yaaddu? Maaliif koorsii mootummaa qofa hawwitu? Maaliif koorsii bita mangistii keessa qofa hawwitu? Kanaaf xiiqiisa wayyaaneen isinitti taphatte yoo ba'achuu barbaaddan, adeemsa kanaan osoo hin taane, adeemsa kanaan osoo hin taane, qubna gara isiniif hin himaan, qubna gara adeemsa lamma. Abbaan Jifaar mashaallaa qabeenya qabu, qabeenya isaanii ofirraa deebisanii. Wallaggas taanaan amantaa Ortodoksii hin fudhannu jedhee pheenxee bichaa fudhate. Minilik pheenxee nu hin feenu jedhee, amantaa jarri kana dirqama kanatti amantuu qabdu jennaan hin beedhe Wallagginti ni jedhe. Kanaaf biyyi kamiyyuu Minilik qolatee ofirraa deebisee jira. Isinis immoo lolichaan haa ta'u miidhamtanis, yoo maal jettanis, itti dhiigdanis ofirraa deebistanii jirtani. Waan wayyaaneen isin goote maaf dagattanii Oromoo akka keessanitti maaf duultu isiniin jechuu barbaadeen. Hangaree waliin guurinaan dubbisni ta'uu dubbadha. Hawaan kun maaf kana jettee jedhaati xiinxalaa yaadaatii irratti garee uummadhaati wal sanaxxalsiisaa. Dhuguma silxaanummaa isin hafa jechuudha. Isin hafa. Akka gandaatti hidhattanii hin qabdani, nama caakkaatii hin qabdani. Kanaaf iyyuu namni of duuba duraaf duuba isaa ilaale aangoodhaaf hintinii jedha, duraa duuba isaa ilaale waan sun isa baasamoo isa hin baasu jedheeti itti galaa jechuudha. Yeroo itti galu ammani yoon hojii mana madaamii tokko yoo hin deeme, manni ishee billaa yoo ta'e, asuma taa'ee gaafadhe nan nafa jechuudha. Maaliif yoo manni ishee natti hojii ishee hin dandeenye jechuudha, asumatti nafa. Achi dhaqee hojii sana nan danda'adhe keessa xilliqqeedhe waan isheen godhi naan jettu sana yoo dadhabe anaaf illee gaarii miti, isheefis immoo maallaqa isheeti isheenuu nan hojjechiisu. Kanaafuu sammuu barbaachisaa isiniin jechuu barbaadeen. Aangootti seenuun dura sammuu barbaachisaa, hidhannaa barbaachisaa, waliigaltee barbaachisaa, waliigaltee barbaachisa. Amma Daawud Ibsaa ofiisaa seera qabeessaan dhufee mirga isaa falmataa jira. Obboleessi isaa immoo caakkaa taa'ee diina irraa eegaa jira jechuudha. Isin galee, ilmi isaa yookiin obboleessa isaa haa jennu, caakkaa taa'ee diina isaarraa eegaa jira. Kanaaf jennaan, Jawaar Jawaar hamma jettan, Dooktar Abiy Abiy yookiin immoo Daawud Ibsaa yookiin Jaarmarroo osoo faarsitanii isinirraa tolaa isin jechuu barbaade. No, gandumaa gandummaa miti. Wayi Abiyyi jedhaa, wayi Jawaar manno, wayi Jaarmarroo jedhaa, wayi Daawud Ibsaa jedhaa. Isin baasu jarri kun. Kana isin jechuun barbaada, ilmaan Feesbuukii. I don't care, hangirii keen rakkoon qabu, dubbii koo bichaa hubadhu. Waan siin jedhu sa'aatii irratti argamiiti na caqasi malee hangirii keerraa gatii hin qabu jechuudha. Ustaaz Nazira Amzaa immoo yoo sirrachuudhaaf baatan ammallee ba'ee dhukkeerraa kaasuun qophiidha. Isin galee Nuyi ustaaza kabajamaaf kabajaa qabna. Isa kabajaan beekne immoo akkuma dhufetti keessumsiisna jechuudha. Isinii galee, akka dhufetti keessumsiisna. Wii kun ilmi rabbii ofirraa qaba. Wii kun akkasidha. Kuni ustaazadha. Kun hadiisa dubbata jennee intin hin jennu nuyi. Isa hadiisa dubbatu akka diinummaa isaatti hin kabajna. Laakiin isa as ba'ee makiinaa keessa asii fachintin isaa afee taa'ee madiree madiree akkasii maal maal jedhee waa'ee Abiyyuu dubbatu, waa'ee isaayyuu hin beeku, waa'ee jireenya isaayyuu hin beeku. Namni osoo waa'ee jireenya isaa beekee biyya ormaa keessa hin taa'u, biyyittii mashee Itoophiyaa sana keessa taa'ee hin amma ofii furakkataadha. Taaksii hojjeta ta'uu danda'a, yeroo hundaa makiinaa keessa agarra nuni. Ijoollee warra faranjii birrii 5n birrii 6n asii fachi deddeebisee gaafa ishee dhabu qabbana makiinaa achi qabee dhaabbate tokko lama yeroo inni jedhu liivi waa'ee Abiyyi, waa'ee Abiyyi, waa'ee Abiyyi malee hin dubbatu, waan biraa hin dubbatu hin qabu. Kun sirraan dhiigamu. Ustaaz Nazir Hamzaa, yoo akka ustaazummaa keessanitti kabaja yoo barbaadan, waan isinirraa eegamu dubbadha. Siyaasa keessan galiinaa isin hin jenne. Yoo galtan seera qabeessaan haala jara kana walitti fiduu danda'u yookiin immoo iddoo badiisaa kanadha jedhaati dubbadhaa malee, Jawaar uummata Oromoof maal bu'aa buuse? Hayyee, Abiyyoo xayyib isin ficcisiise, kan isin ficcisiisaa jiru Abiyyi miti. Uummata Oromoof Jawaar maal bu'aa buuse? Laaptooppii inni fidee Lammaatti kennedha. Iddoo tokko taa'ee hamburger nyaachaa ture Ameerikaa keessa. Abiyyiin illee qabsaa'ee waraaneeti isaayyuu. Kamaal galchuu nuyi sabboonummaa isaan beeknu. Abiyyi amma iddoo dhaqu dhabeeti, amma inni badhaadhina intin jedhee dhugaa jiru dubbate. Yeroo duraa Abiyyi hin beeku jedhe. Ni galee? Osoo akka Abiyyiin barumsa irra darbee bari waraani keessa ture. Osoo akka isaa ta'e haa ta'u iyyuu, laaptooppii fidanii iddoo tokko taa'anii galmeessanii intin jedhanii kennuun qabsaa'uudha. Uummata Oromoo ficcisiise qaniitti meeqatu wareegama? Hin da'u dhiiga ilmaan Oromoo kan tokko lama hidhaa mana hidhaa galee, maallaqa Oromoo tokko lama OMN'if isa shiishaatti dhugaa ture, OMN'if uummata Oromoo hawwalchise, hin da'u tokko lamaan lafa kaa'uu qabaayu. Wallaahi maqaa rabbi gaafatamuu qabaayu Jawaar Mohaammed. Isin galee? Suufii uffatanii, ofii jaartii haammatanii, biiraa dhuganii ilmaan Oromoo misaakin achi ficcisiisuun nama dhibu qallaaliidha. Garuu qabsaa'aa fakkaatanii as ba'anii kaafaa alaabaa Adda Bilisummaa Oromootiin "Qeerroo jirtu, qeerroo jirtu" jedhee miidiyaa irra ba'ee afaan minyaa'ee jechuudha. Arrabaan afaan minyaa'ee achi booddee saba ficcisiisaa ofiisaa ol galee ta'a. Allaqe kana qabsoon Jawaar. Kanatti amantuu isin. Silaas Oromoon du'uu malee bilisoomtee jiraachuu hin barre. Kanaaf Jawaar, Jawaar, Jawaar jechu. Bakka Oromoo yeroo du'u, "Wi Jawaar qabsaa'eeti, sababa Jawaaritti du'e" jettanii ganda gandaa hiriira baatanii uummanni misaakin achitti dhumaa laqan. Abiyyi aangoorraa buusaan hin jirtan, ofiima keessaniif dhumtanii. Haadhaaf ilmoo ishee barattee maatii ishee jijjiiruu dandeessu osoo lafaa ol hin bahin achitti umuriin itti gabaabbatee du'aa jirti jechuudha. Kana immoo kan gochaa jiru eenyu? Jawaar Mohaammed. Garuu irratti hin barre uummanni Oromoo. Gaafa isiniif galu intini jettu, I don't care. Rabbiin qalbii isiniif haa kennu. Karaa dhugaatti isin haa deebisu jennee du'aa isinii goona. Shexaanatu isin fuudhee deemaa jira. So kanaaf jennaan isinitti hin faradamu. Isinitti hin faradamu wallaahi. Ani nama Jawaar nan jaalladha akka nama tokkotti, garuu badiisaa uummata Oromoo irratti waan inni dalagaa jiru kun zalaalamii ani na keessaan badu jechuudha. Uummata Oromoo irratti diraamaa hin taphataa jiru Jawaaridha. Isin galee? Alaabaa Adda Bilisummaa Oromootiin dallalanii "Qeerroo, qeerroo, qeerroo" jechaa irra deemanii goommana nyaachuun nama hin dhibu. Irra deemanii goommana nyaachuu osoo hin taane, qeerroo jechuu osoo hin taane, akka nama tokkotti aangoo sana qabachuu yoo barbaade, nama isaa hidhachiisuu, ofiisaa waraanuu, barumsa barachuu barbaachisan malee, immoo callisanii "Qeerroo, qeerroo" jedhanii laaptooppii qabatanii bakka miidiyaa irratti aktiivistidha. Nama danuu qaba beejiinsaa waan Abiyyi irratti intini jedhu, nama isa waggaa 2n dura du'e poostii gochaa yookiin immoo nama wal nyaachise, Abiyyiin kana godhe, masjiida amma kana gubate, ergi mootummaan kun aangoo irra ba'ee nama amma kana miidhame dhee gabaasa irratti laxxafaa. Oromoon keenya gowwaadha. Silaa Jawaaritti akka rabbii amanamtiire waan inni maxxansutti amananii hundumti Abiyyitti quba qaba. Isinii galee? Salphaamatti beeta mangistii waan galamu isinitti fakkaatee ittiin natti fakkaata. Almuhim, rabbiin isin gara isaatti na adeeffatu. Mana barumsaallee yoo barachuullee hin baanne, haala qabsoof Haala barumsaa waan hundaayyuu namarraa hubadhaa isin jechuun barbaada. Kun amsa sabboontuun tala Abushee Garbaati. You know? Abushee Garbaa fa'aa malaalame qabsaa'anii maal jedhanii lubbuun isaanii wareegame, kunoonni lafaa ba'e jaarmarroon hidhachiisee jechuudha. Caakkaa keessa taa'ee xaqxaq godhee Wallagga simbirri keessa hin dabartu, Wallagga keessa simbirra kana keessa hin dabartu jechuudha. Simbirra kana keessa hin dabartu. Isinii galee, jaarmarroon caakkaa taa'uun isaa immoo rabshaaf osoo hin taane mootummaafis eegumsa gochuu danda'a, biyyittiifis eegumsa. Namni aanaa kamirraayyuu caakkaati hidhatee ni qaba jechuudha. Hidhatee ni qaba. Akka seeraaf heeraa naamusaan waan isarraa eegamu gochaa, mootummaarraas waan isa waan inni barbaachisu, waan isaaf barbaachisu mootummaa wajjin walii galee hidhannaan kun yoo hin ta'e, bakka Maqaleen nafxanyaan tokko dhuftee achi keessatti ni jechuu hin dandeessu isin jechuu barbaadeeni. You know? Isini galee, na dulloomsanii jirtanii jina keessa badee Abiyyiin koo aangoo wanti ni jedhee gaafa mircaan kun darbu anis Feesbuukii irra hin ba'u, waa'ee activist keessanis hin dubbadhu, waa'ee Hajii Buttaas hin ilaalu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. So kanaaf jennaan intala ishee aangoo irraa buute sun, isheen nama jaartii isaa, jaartii ishee, abbaa mana isheef iyyuu hin taane. Namni dura mana isaa keessa sirreeffatee saniin booddee sabaaf yaada jechuudha. Isheen nama abbaa manaa ishee feestaalii qabachistee manaa baastedha isinin jechuu barbaadeeni. Adeemsa Abiyyii isheef hin taane, sababatti hin taaneef immoo uummata musliimaaf quuqamtee, hawaasa musliimaaf quuqamtee osoo hin taane, alattuu Maqalee waan taateef, ni gala, alattuu Maqalee waan taateef, ganda ishee irratti, saba ishee irratti waan deemamu kan Abiyyi wajjin irratti inni hirmaadhu nattaa hafuu, Maqalee keessaa na ari'atu jettee wayyaanee sodaattee hojii ishee irraa baatee haga buushee bulte jechuudha. Shulluxxoo nyaachuun itti hafe jechuudha. Min shulluxxoo qayyooxii nyaachuu isheetti hafe, shulluxxoo nyaachuun maratattee jirti jechuudha. Xirri haa jettu, kan Abiyyi waliin jiru kumaatama jira, bakka bu'aan ishee kan hojjetu hin dhufaa jechuudha. Kubur Dooktar Abiy Ahmed gaaffii ciccimaa gaggaafateef iyyuu deebii kennee jira. Tokko lama hidhee kaleessee jechuudha. Zana jedhee miskiina koo. Malkii isaa qayyartanii jirtanii, budaan isaas, maal isaas, waraabessi isaas, namni isaas hafuuratti baafatee baafatee malkii isaa kana diimaa ture gurraachistanii jirtanii. Xoosiin isaa isiniin haa ba'u jennee du'aa goona nuyi. Nama haqaan hojjetu xoosiin isaa isiniin haa ba'u. Xoosiin isaaf dhufu isiniin haa ba'u. Xalaata isaatiin haa ba'u. Moo ilmaan Oromoo hin jenne, xalaata isaatiin, nama jibbaa Abiyyii qabuun haa ba'u. Ganda eessa isaa ta'u, eessa isaa ta'u, maa jakalanna, haqaan waan hojjetaa jiruuf nama jibbaa Abiyyii qabu xoosiin isaaf dhufu xalaata isaatiin haa ba'u jennee du'aa goona. Maaliif, nama haqaan hojjetaa jiru, nama biyyittii guddisuudhaaf ofii of qayyaree hirriba dhabee dalagaa jiru Kibur Dooktar Abiy Ahmed jechuun. I know, isinii galee? Isinii galee ijoollee koo? Na mafi hangar mafi sidib wal arrabsuun barbaachisu, kun walitti himuudha. Walitti himuu, walirraa dhaga'u, wal hubachuu. Osoo wal hubanne, osoo walirraa dhageenya akkana hin taanu, gabroomne hin nafnu. Amma kanaayyuu Kubur Dooktar Abiy Ahmed dhufee jennaan xiqqoo ishee xiqqoo ishee biyyittiin keenya isa duraarra jijjiirama argate jechuudha. Ilmaan Oromoo keenya immoo kan ficcisiise araat naxib Jawaar Mahaammadtu itti gaafatame. Ilmaan Oromoo hagees haa ta'u, dhalees haa ta'u, waaqarras gadi buusees haa ta'u, bakka fidee fidee maallaqa Oromoo qucci gochuu qaba. Dhiiga ilmaan Oromoo illee eessaa fidaa miti. Du'anii qabbara mana rabbitti isa gaafata. Maallaqa Oromoo shiishaaf biiraatti isa fixaa ture. OMN jedhee shamarrarra sassaabee, qotee bulaarra sassaabee maal jechaa ture. Hagees haa ta'u, maal isaa ta'u, qucci gochuu qaba. Okay? Qucci gochuu qaba. Amma mootummaan kun yoo Jawaariin hidhe, jawwee keenya hidhee madiriyeesh madiriyeesh jettu malee, Abiyyiin irratti ilaalee ilaalee obsa fixatee jira. Mircaa booddee ma'aadiri ani hin beeku, namni kun garraamiidha, miskiinadha, garuu gaafa achii ka'ee qeerransa amma yeroo hamma tuqanitti tinidha, tuttuqxanii tuttuqxanii, waraantanii waraantanii, marfee qara hin qabne waraantanii waraantanii bifa isaa kana qayyartanii jiru. Gaafa waraansa sana intinidha ofirraa ani hin beeku. Isiniin dhumate. Jawaar keessan dafaa bakka qabsiisaa mircaa booddee. Jawaar keessan bakka qabsiisaa. Warri jawwee koo jettanii itti salaattan, Jawaar keessan bakka qabsiisaa. Please. Ani isinii himeen jira. Bakka qabsiisaa. Tole, bakka qabsiisaa. Jawaar isa humburgaa nyaachaa qabsaa'e osoo hin taane Qabsaa'ota keessa warri harmirraa citee, lukti manno harkirraa cite sanaaf yaadaati akka sanaatti qabsaa. Surreetti hagaa qabsaa'uun Facebook irratti kilaashii, Facebookii kilaashii kan ta'e ammoo commentiidha. Isinii galee? Wal waraanuun Facebook irratti ta'ee jira. Kanaaf waraansa keessan gama keessaan goradhaa, ganda keessan akka ganda biraatti qindeessaa, hidhachiisaa. Isinii galee? Ispoortii dalagsiisaa akka kibuur Dooktar Abiyyi Ahmed kanatti. Qeerroof qarree sassaabee jechuudha, isa kaan barsiise, isa kaan lafa kenneefi, isa kaan mana kenneefi, akkanatti qabsaa'ee biyyittii akkanatti ceesisneedhe, shigginyi aabaa akka kanatti heeraaf seera biyyittii akka ganda keessaniitti, akka ganda keessanitti kan isa kan Itoophiyaa dhiisaan beektanii, akka qabalee qabalee keessanitti wal gurmeessaa, sabsabaa wal baasaatiin maaltu nurraa eegamuu qaba, akkamitti qabsoofna, akkamitti hidhanna, gama keessaan moo Facebook irratti, gama keessaan inni Facebookii yoo ta'e ani iyyuu kunoo bahee qabsaa'aan jira, isa Facebookii miti, gama keessaan, gama keessaan ebelu ebelu maaliif wareegame, ebelu ebelu ganda kam keessaa hidhatee jira, ganda kam keessaa waraana qaba, hammarraatti waggaa 27 hidhatee caakkaa taa'ee kan beelaa jiru ganda kan sanarraa muuxannoo fudhadhaati qabsaa'aa jechuun barbaada. Sanarraa muuxannoo fudhadhaati qabsaa'a. I know. Isin galee? Jawaar Muhammad amma Daawud Ibsaa dadhabee dadhabee as deebi'e gara OPDO, gara Abiyyitti jechuudha. Daawud Ibsaa wajjin jedhe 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 jedhe, Daawud Ibsaa ayideellam Jawaar isa borgaa nyaate miti. Kamaal Galchuu Eertiraatti bada seedhee ofirraa deebise jecha tokkoon jechuudha. Maaliif hoogganummaa hin danda'u, hin beeku, qaama osootti kenne kisaaraadha bar. Kisaaraan motoo Daawud Ibsaa yeroo sana jeneraal Kamaal Galchuu kenneera ta'e allaqee harka qullaa hafe jechuudha Kamaal Daawud Ibsaa. Isinii galee? Daawud Ibsaa harka qullaa hafe jechuudha. Kanaaf la hoogganummaan sirraa hin eegamu, ati dandeettii isaa hin qabdu obboleessa kiyya jedhee, waa biraantiin yeroo jedhu lakki kanan feenu jedhanii achitti wal qoqqoodanii jechuudha qabsaa'uu eegalan. Daawud Ibsaa kunoo qabsaasaa fidatee dhufe, maashaallaa tabaarakallaa, qabsaasaa fidatee dhufe. Jeneraal Kamaal Galchuu keenya immoo shaanxaasaa qabatee dhufe, haa ta'u iyyuu malee qabsoo guddaa gaggeessee jira. Ammas dhugaa jiru as ba'anii miidiyaa irratti nu dubbataa jiranii. Yeroo darbe garuu ani sabboonummaa biyyiin beeku iddoo jedhetti na aarsee jira. Namni kun asiif achi waan deemuuf jennaan ilmaan badhaadhinaallee itti ofiin gatiinaa isiniin jechuun barbaada. Badhaadhina haa ta'u, nama badhaadhina dhufu simadhaa. Laakiin yoo garee qabaatan garee keessan keessa amantanii hin galchiin, 100% bishaan gabataarraa as deemaa achi deemaa, as dhufaa achi dhufaa, inni dhaaba hin qabu, isinii galee? Dhaaba hin qabu. Maaliif achumatti iyyuu nama ganda isaa wajjin nama walii galuu hin dandeenye, Daawud Ibsaa wajjin nama wal dhabee waggaa 27 intinii ta'e hafedha. Kanaaf of eeggannoon isin barbaachisanii jechuu barbaadeen. I know. Dubartummaa koon ilaalina, jecha koo fudhadhaati think godhaati, isin fayyada ta'uu danda'a, calculate godhaa. Nama Oromoof yaadu osoo hin taane nama aangoo barbaade qofatu biyyatti jeeqaa jira, arat naxib. I know. Abiyyiin immoo aangummaa gadi lakkisu. Aangummaa oolis dhaqxani gadis dhaqxani maafi jedheera Dooktar Abiyyi Ahmed. Bakka amma likkiidhaan dhuftan yeroo duraa rakkoon qabu, waan biyyatti ceesisuuf malee aangoo keessan lafa sinii kaa'aa jedhee ture. Amma garuu hundumti kan hin baranne, kan homborgaa nyaachaa ture, kan qiixxaa nyaachaa ture, kan maal jechaa ture, ani qabsaa'aadha jedhee waan ol ka'eef jennaan maafii jedhee jira kubuur Dooktar Abiyyi Ahmed keenya. Amma eessa dhaqxu reegaa? Eessa dhaqxu? Maqalee wajjiniin dhaqxanii gal Yewuhaati moo maal jedhama? Yewuhaati wajjiniin yoo Itoophiyaan isin jettan, Eertiraan Abiyyi waliin jira, Amaarri Abiyyi waliin jira, ilmaan Oromoo Abiyyi waliin jira, tokko Affaar Abiyyi waliin jira, Gondar Abiyyi waliin jira. Never, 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 waan tokko mo'achuu hin dandeessan. Mo'achuu hin dandeessaniin jedhe. Isinii galee? Maqaleen waraana yoo qabaatte iyyuu baay'een isaan xiqqoodha, nama hin qaban, isinii galee? Isinii galee? Dooktar Abiyyi Ahmed immoo argitanii jirtanii miti, abbaayyuun gaddaba madhee Masriitti ijatti baasee hime jechuudha. Ayinoo nama akkasiiti, leenca sanyii mootii. Isinii galee? Leenca sanyii mootii, nama sodaa hin qabne, nama of ta'ee deemu, nama gara duubaa deebi'uu hin dandeenye, dhiira kutataa. Kutataa, dhiirummaan isaa iyyuu adda kan Dooktar Abiyyi kun. Dhiirummaan isaa addaan jedhe, anatu isiniin jedhe. Isinii galee? Kanaaf nama akkasii wajjin tarkaanfachuun nu barbaachisa. ክቡር ዶክተር አብይ አህመድ ለዘላለም ይኑር። Waggaa 30s waggaa 100s haa bulchu, maa mushkila, rakkoo hin qabu. Gaafa Jawaar keenya immoo gaafa qabsaa'ee, gaafa baratee, gaafa hidhachiise, Dooktar Abiyyi Ahmed gaafa idmee isaa dulloome, jaween immoo itti darbee nu bulcha. Yookiin immoo Daawud Ibsaa yoo jaarmarroon jira nu bulchuu danda'a. Jaarmarroo yoo bushe irra wayya. Isinii galee? Isinii galee? Amma jawween osoo beeta mangistii galee iyyuu bunnaa beetitti tokko waamtee affeertee biiraa obaastee maal jettee achitti kabaltee beeta mangistii. Wayya gartee wallaahi. Beeta mangistii keessa galtee jechuudha. Cufattee. Laalaa miskiini miskiina miskiina wallaahi akkuma duraatti eegduu isaatiin nuufa jiraatu jawween keenya jechuudha. Akkuma duraatti Dooktar Abiy Ahmed eegduu kennee fi Finfinnee keessa lubbuun isaa nuufaa jiraatu. As ba'ee qeerroo inni jedhu Yesuusii nutti ta'ee jira. Nuyi sagalee isaa dhabu. Sagalee isaa dhabuun barbaannu dhuguma. እና rabbiin tokko haa godhu Oromoo keenya kan kaabaa kan kibbaa. Abiyyiin keenya koo siiresiidha. Osoo Abiyyiin hello jedhee dubartii tokko hammatee zinnaash morma isaarraa fuudhee waan akkasii hin jiru. Shamarri Wallaggaa miskiinadha wallaahi. Ani osoon jaartii dabartee. Ay miskiinitti koo wallaahi ijoolleen biyya kootii miskiinadha. Intala Wallaggaa fuudhee milkaa'e malee nu jechuudha. Osoo Abiyyiin akkuma akka Jawaar kana haammatee kee zinnaash walitti hin gashitu. Naga isin jechuun barbaada. Siiresi ta'ee hojii isaa hojjeta. Kanaafiyyuu jawween keenya please soddaa baay'istee jirta. Dhugaa rabbi anaan iyyuu na aarsitee jirta jawwee. Soddoomni keenya itti afufuu yoo jettee shamarra biraa haammattee footoo kaatee hawwaansi arguun barbaaddu. Hara maaliik? Akkamitti intala buskuta fakkaatu fuuttee intini jettee intala Wallaggaa keenyaa sanaa fi shamarree biraa haammattee suuraa kaatee yaaki. Shame wallaahi shameedha. Hara maaliik jawwee? Na kan isin jechuun barbaada. Siiresi ta'e koostarri ta'e bakka aangoon qabadhe yoo jette Ameerikaa teessee amma qabsoofte amma qaamaan biyya jirtamti hidhadhuuti xaxxaq godhiitti ummuugaa keessa galiitti yaaki daaki ummuugaa moo maal jedhama ummuugaa keessa Baalii keessa Arsii keessa haa qabsaa'e akka namaa hidhadhu hidhachiisi kakkaasi qeerroo kee moo miidiyaa irratti bichaa qeerroo qeerroo jechuun miti. No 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 no, amma kanaayyuutu intala Wallaggaatu si barsiise waa'ee qabsa malee hin beektu. Intala Wallaggaa si barsiise. Baqqeen keenya illee gara kee jedhee Baqqalaallee miskiina nama haqaaf dhaabbatu. Oromoon isaaf jecha anillee mataa koo ofirraa haadee baqqeef jecha Baqqalaan ammas waliin hidhata godhatee nu jalaa tabalaashee jira. Baqqeen illee isaa barsiisu haala heeraa fi heera qabsu akkamitti akka hidhachiisan akkamitti akka waraan bakka Baqqalaan isaa barsiisu. Baqqalaa please barsiisi. Isa wajjin jettee maqaa Dooktar Abiyyi balleessuu osoo hin taane Oromoo Wallaggaa dhugaan qabsaa beekamaadha. Oromummaa isaattis nama haqaaf qabsaa waan ta'eef jena please please atillee gama soddummaa isaatti soddummaa isaa kabajiini. Yaamma waan inni siin jedhe akkana jedhi Dooktar Abiyyi maqaa balleessi kana barreessii maxxanseettee ilmaan Oromoo ofitti hin gaddisiisin bakke. Ani siif jecha mataa koo haa addadhe kun mataan koo ammallee rifeensi koo hin biqille bicuu bicuu tokko malee jechuudha. Dhuguma jawwee miti maannoo baqqeef jecha mataa koo addadhe mataan qabu amma mataan koo bicuudha akkuma argitani. Kanaaf baqqee atillee barsiisi. Akkamitti akka qabsaa'an akkamitti akka intiniidhaan yaadaan nama morman nama arrabsuu osoo hin taane. Tollee Baqqalaa Garbaa thank you, si jaallanna si kabajna. Nama Abiyyitti duulu xiqqoo isheen intiniin jedhu suura keellee hin balleessu akka nama ganda kootitti si kabaja si jaalladha. Laakiin waan ammatitti deemaa jirtu kun hin taane. Kanaafiyyuu dogongortee jirta. Mana hidhaatii kan si baasee OPDOdha. Tiif Lammaadha. Kibur Dooktar Abiy Ahmedidha. Kanaafiyyuu yeroo sana nu azzansiistanii akkanatti sansalataan dhuftanii yeroo firdiitti dhiyaattan ah Oromoo ta'uu koon miskiina imimmaan koo qabachuun dadhabe jechuudha. Mataa koollee haadee maal jedhee kanaafiyyuu sani keessa dabartanii galata rabbii har'a biyya keessanitti galtanii mirgaan falmachaa jirtu. Kanaafiyyuu falmiirra isin immoo dabartanii mootummaa arrabsaa jirtu qeeqaa jirtu kun isinirraan eegamu. Yoo kaleessa akaayii nyaachaa guddadhe har'a buddeena xaafii nyaadhe ishee kaleessaa sana dagachuu hin qabu. Dagachuu hin qabdanii isiniin jechuun barbaada. Tolee baqqee kanaafiyyuu dogongortee jirta hidhata baddee jirta akiid. Soddaa yoo ta'e, nuyi warri Wallaggaa soddaa kabajna, sirriidha. Soddaa hin kabajja, laakiin jecha isaa hin qeebalin. Soddummaa isaa kabaji. Yeroo dhufu haati manaa kee ancootee intinii jettee, ancootee silaa ancootee dhaanbiqaa. Intinii jettee buna qalaa danfistee simadhu jawwee kee jechuudha. Buna qalaa godhe, ancootee keessan affeelaa maal jedhaati simadha. Garuu waa'ee siyaasaa irratti yeroo inni si dogongorsu wajjin hin dogongoriin. Sini galee? Ha? Jawaar kan maqaa Wallaggaa shanee jedhee kan oboo xiqqeessee hambisee Jawaaridha isiniin jechuu barbaade. Isaarra firoomanii Jawaar mannoo jaarmarroo amma profile irra kaawwatan masalan, dhugaa isinii himaa, ijoolleen Arsii akkamitti akka arrabsaa turan, suura Daawud Ibsaa gadi galagashanii maalirra kaa'anii sakkiinatti godhanii, Baqqalaa Garbaa jaarmarroon osoo hin hafin gadi zaqaa turan, isarra profile irra kaawwatanii hoo akkasii hoo akkas fakkeessuudha isinii galee. Fakkeessuun immoo dhaaba dhabdanii haftani. Xiqqaan guddaan keessan iyyuu hin taane hin fakkeessina. Warri jalaa guddattan silaa eenyu irratti argitaniiti kan isin hubattan? Namarraa baratan hin qabdanii. Fakkeessuu, fakkeessuu, guddaan keessanii fakkeessa, xiqqaan keessanii fakkeessa. Kanaaf iyyuu viidiyoo tolchaa waraabaa ture, viidiyoo aslii waraabaa ture, viidiyoo reedii waraabaa ture Wallagga irratti isiniif maxxansa yoo barbaadan. Namaaf nama waliin nyaachisu malee. Shanee jedhanii intala eenyu, Misraaq moo Misraaq jedhamtu, eessa jiraatti, intala sanallee afaan ishee akkasitti gargar qabanii maal jedhanii balleessanii post gochaa turan ijoollee miidiyaa kun jechuudha. Suni galee? Kanaaf iyyuu xiqqaansaas guddaansaas namni miidiyaa irra deemu fakkeessuudha waan ta'eef, fakkeessuu keessaa ba'aa, akka namaatti qabsaa'aa, ilmoo keessan barsiifadhaa. Kunoo abbaan Jifaar Itoophiyaa bulchaa turanii, bulchaan Itoophiyaa abbaa Jifaar irraa darbee Abiyyitti darbee jira. Namni dhala isaa barsiifata, leenjifata, hin qabsoo, akkaataa itti qabsaa'u barsiifata. Sanii booddee aangootti ol ba'a. Biyya sana keessaa yeroo aangootti ol ba'u inaafuu osoo hin taane, qanna'uu osoo hin taane, akkamitti baratamaa, akkamitti qabsaa'amaa, namni ganda sanaa maaliif diiniidhaan nu caale, namni ganda sanaa maaliif beekumsaan nu caale, namni ganda sanaa maaliif beekamtii godhate, addunyaa irratti nuyi maaliif osoo hin beekamiin hafne, hir'inni keenya maaliini? Afaan Oromoo haasofna, afaan Oromoo barreessina, akka nama tokkotti ganda qabna, qabalee qabna jedhaati of gaafadhaa. Yeroo sana nama taatu, dhugaa rabbiyaan isiniif himaa, yeroo sana nama taatu. Isin galee? Maqaa qabsaa'ota keessanii balleessitanii amma seenaan kan yaadatu maaltu jirame? Dhaloonni kan dhaaddatu maaltu jira? Facebook irratti ba'anii of dhaaddachuu miti. Kanaafiyyuu dhaloonni haa dhaaddatu yoo jettan, qabsaa'ota keessan siidaa isaa intin hin jennu yoo jettan, ofii keessanillee qabsaa'aa, ilmoo keessanillee barsiisaa, hubachiisaa, heeraaf seera barsiisaadha nuyi kan irraa eegamu. I know. Isin galee? Anan arrabsuun dura jecha kottiin giggorii fudhadhu, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleetti kiyya, si fayyada. Jecha nama osoo fudhattanii akkasin taatanii Jawaar keessanii jecha nama dhaga'uu dideetti kan inni jedhu. Bilisummaan hin jiru namni jedhu baatirii ibsee haa barbaaddatu bakka bilisummaa. Mootummaan kun nu ceesisaa, mootummaa kanatti amanuu qabdu, wajjin tarkaanfachuu qabdu jedhee viidiyoo inni dubbate innarraa maa hin addaa garummaansaa? Maa hin addaa garummaansaa? Liyyinati yeroo sana maaltu ta'e, amma maaltu ta'e? Kennanii fudhachuun immoo hin jiru. Osoo hin kennin dura akka nama sanaatti qabsaa'u, akka nama sanaatti barachuu, dandeettii nama sanaa godhachuu, digirii nama sanaa qabaachuutu sirra jira. Yeroo sana saba kee astadaaddaruu dandeessa, jawee koo. Kanaaf inni naaf hin siin jechuu barbaanna. Kana caala dubbachuu hin danda'u. Ilkaan koo na dhukkubaa jira. Kun iddoo kana. Na inaaffaatiin osoo hin taane beeta mangistii galuun kan danda'amu beekumsaanis niin jechuun barbaada. Sini galee? Dhaloonni akkasin addatu hoo barbaadan, amma akka jawee kanatti hin deemina. Jaween amma kalas osuma akkas jedhu dhaaba hafee hagulaa'ee hafalama. Sini galee? Jaween illee nda'ummaa Ameerikaa taa'ee qabsaa'e. Jeneraal Kamaal Galchuu kabajamaa jaallatamaa hojjetee hojjetee takka yeroo wanti ni deemu achi wayyaaneetu ergeedhama. Yeroo Daawud Ibsaa bira deemu Daawud Ibsaa jecha isaa hin qeebalu. Azaanillee ba'e. Akkanatti kunuu dhaaba dhabee hafee garuu qabsaa'eera. Saddadameera. Biyya isaan teenye beela'eera. Sini galee? Adda bilisummaa wajjin maqaan isaa adda bilisummaatti waamameera. Laakiin waan dhaaba dhabeef, sini galee, waan dubbiin isaa, arrabni isaa kun iddoo tokko hin taaneef, namni intin jedhee kana sallaqee wulliqqee dhiyaafee akka Jawaar kana jechuudha. Sini galee? Kanaafiyyuu Jawaar wajjin hin tarkaanfatiinaa. Jawaar irraa hubadhaati isin immoo maaltu nuuf ta'uu maleedhaati. Akka Abiyyiin beeta mangistii kana galee keessatti nu illee galuu qabnadha. Irraa hubadhaati baradhaa malee akka jawwee mangadaa cufu ol ba'anii nama xiqqeessu, mootummaa xiqqeessu, laaptooppii kennanii fudhachuu waan akkasii yaadaan guddatiin isinii fanni maal isinii galee tole fixeen jira. Azaanni ba'ee jira. Mataa nama dhukkubsitu dhugaa rabbii. Na kana isin jechuun barbaade ilmaan Oromoo yoon balleesse afuun lilla. Azaanni ba'ee jira. Usii xannee wayii saree naan jetti kun ilaaga sabboontuu jawaa sanyii jawaar moo maal jedha kana gaafsan kanatti xiqqaattanii haftanii arrabaan farasti taatanii haftanii arrabaan aaba dhabdanii haftanii osoo naman arrabsinii osoo namarraa hubattanii osoo namarraa beekamtii fudhattanii arraba dhiistanii waan namni jedhurraa jecha tokko lama fudhattanii jechittii sana hojiirra oolchitan jechuudha. Biyyittii sana astadaaddaruu dandeessu. Isin galee Abiyyiin amma jajamaa jira, arrabsamaa jira, itti duulamaa jira, suura isaa badaa jira. Garuu sammuu qaba. Nama hubachuu danda'u, nama barachuu danda'u, nama gara fuulduraa deemu tarkaanfachuu danda'u. Kanaaf jecha namaatti iddoon qabu, nama si hin arrabsu, deebii namaaf hin kennu. Kanaaf fooqiirra ba'ee mataarra nu taa'ee hojjetaa jira. Hambassaa mucaa sanyii mootii ገባዋል። ማለፍ ዝምተኛ ነው፣ የተማረ ሰው ነው፣ በቃ እውቀት ያለ ሰው። Kanaafiyyuu isin arrabaan farastii ta'uurra arrabaan farastii ta'uurra hojiidhaan farastii ta'utu isinirraa eegama ilmaan Oromoo. Tole akkuma kutaa biraa qabsaa isiniin jechuu barbaada. I know. Isin galee? Isin galee? Mucaanaan jechaa jira sanyii mootii jima wayyee. Amma koomentii barreessaa isiniin dubbisa. Isiniin dubbisa singilii laqqaqqaa singilii iddilii sin qabu lama sirbi kun illee baay'ee waan nama qeequdha. Sirbi keessan kan nama qeequ, aktiivistii keessan kan nama qeequ. Kanaaf jennaan baay'ee baay'ee jaalamu maal jedha baay'ee jaala lubbuu koo dhugaa keeti dhugaan kee hin badin waan ofii koo wal hubachuutu barbaachisaadha. Amma obboleessi kiyya yookiin immoo saayibni kiyya yoo na gorsite gorsa ishee nan fudhadha malee badi gorsi kee naaf hin ta'u aniyyuu sin caaladhe yoo tuffadheen tinee bakka sammuun koo kun hadoodee miimooriin sammuu koo kun daffanamee hafee jechuudha. Kanaaf wal dhaga'uu walirraa barachuun iddoo guddaa namaaf qabaa jechuudha. Isin galee yoo sammuu qabaattan akka Dooktar Abiyyi Ahmed kanatti amma inni waan maatii kootti bulchuun dhabuu of danda'een jiraadha jedhee unkaan tuni miti akka Eertiraatti Jimmaan biyya of dandeessee mootummaa tokko qofaatti barbaaddu dhala. Jimmaa mayyuu bulchuu danda'a kubur Dooktar Abiyyi Ahmed. Garuu nuyi hoo eenyu qabna biyyittii eenyutu nu bulchuu danda'a? Nama sammuun yaadu qabna of keessaa jedhaatitti inni godha yaada. Amma akka ganda gandaatti osuma bakka akkuma ganda gandaatti wal bulchina osoo jedhame illee lammaanis Wallagga bulchaa Abiyyiinis Jimmaa isaa bulchuu danda'a. Isin galee biyyittiin of dandeessee jirti qabeenyaanis oomishaanis adda durummaatiinis beekamti godhattee jirti. Jimmaayyuu bulchuu danda'an. Isin hoo marii kam qabdu amma? Wayyaaniin akkasin marra'u feetu? Wayyaaniin akka hudduutti isin taphatu feetu? Hidhattanii yoo ganda keessan keessaa qabdu yebaasee isaa gabroomtu yebaasee isaa dhugaa rabbi tokkichaati yebaasee isaa gabrummaa waggaa 27 caalaa isinitti dhufetu isinirra turetu ammas isinitti deebi'a jechuudha. Gandi biraallee hidhachiifatee jira. Qawwee isaatiin boona jechuudha. I know. Isin galee? Kanaaf tokko ta'a. Amma uummata shawaa hawaasa shawaa kan caale hin jiru Oromummaa isaatti. Artiistis danuu of keessaa qaba. Mashaallaa goota goota godhatu. Isaan iyyuu badhaadhee hin jirraa jedhanii hooti isin maaltu adda isin godhe Oromoo kutaa biraarraa maaltu adda isin godhe jennaan Jawaar faarsaa ofii keessan miidhamtanii ganda keessan illee osoo beekamtii hin godhin hambistanii jirtu jechuudha. Mee Jawaar Jawaar kana jechuu dhiisaati isa dhugaatti Oromummaa isaaf hojjetu Isa faarsaa, isa profile irra kaawwadha. I know. Tole, welcome to one of you. Na kana isin jechuun barbaadu. Hangarii waliin darbiin almaan Oromoo. Hangariin hangarii. Hangarii wal darbuun inaafuun nama arrabsuu yoo ta'e, activist Jawaar keessanii yoo osoo hin guddisiin hafee jira. I know, kanaaf dhiisa arraba isiniin jechuun barbaada. Turtii gaarii isinii hawwasni irran turu. YouTube kiyya subscribe godhaa yoo na jaallattan jechuudha. Hinaaffaa yoo hin qabaanne subscribe godhaa. Yoo nu arrabsitanis, yoo nutti hinaaftanis, nuyi sanyii Dooktar Abiyyi, sanyii Maccaati. Sanyiin Maccaa sobrii qaba. Tigistii qaba. Nama barate. Nama think gochuu danda'u. Oromoo kutaa biraas nama sammuu hin qabne jechaan turan. Oromoon akka Oromummaa isaatti yoo yaade, inni Shawaas, inni Walloos, inni Harargees, inni Arsiis akka Oromummaatti yoo dhaabbattanii yaaddan, yoo hir'ina sammuu hin qabaanne, bor iddoo guddaa gahuu dandeessu isinin jechuun barbaada. I know, kutaa biraas intini jechaan jiru. Namni Maccaamu sabrii qaba. Isinii galee, beekumsa qaba. Nama iddoo namaaf qabu miti. Kanaafuu nuyi gara fuulduraatti tarkaanfanna. Kaayyoo keenya boriif yaanna malee asiitii arraba ati jettee na arrabsituuf deebii isii kennuuf sammuu koo kana miidhu isinin jechuu barbaaden. I know. Isinii galee, no problem, tasaadabu na arrabsaa, okay, Facebookatu wal qixxee nu godhe. I know. Facebookatu ol yaasee beekaa fi wallaalaa uummata gandi kami Abbaa Jifaartu kallee irraa yaasee kan jedhamu walaloo wayii barreesseen ture. So kanaaf jennaan walaloon koollee itti fufaa, gaaffii deebi'iillee isinii dhiyeessee isiniif ta'a. Kanaaf iyyuu Facebookatu wal nu qixxeesse waan ta'eef jennaan I don't care. YouTube kiyya subscribe godhaa, ammarraa ba'uu deemaan jira. Irraa ba'uu deemaan jira. Ani sabboonummaa intala Maccaa ta'u kootti baay'ee ittiin nan boona. Intala Maccaa ta'u kootti I am first Maccaa. I am first Oromoo Maccaa. Okay? Oromoo kutaa hundi tokkodha. Intala Maccaa ta'u kootti baay'ee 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 ittiin nan boona. Isinii galee, ittiin nan boona. Maaliif, biyyittiin keenya hidhattee jirti. Beekaa qabdi. Barbaraan bulchaadha. Barbaraan aangoo kan of harkaa qabu. Jiruma, isinii galee. Jiruma, kanaafiyyuu dhoqqee laaquun hin jiru. Hinaaffaan nu bira hin jiru. Itti fufuu qofadha. Okay? Itti fufuu qofadha. Beekamtii godhatamee jira. Masraan jira. Masraan Kumsaa Morodaa jira. Kan Abbaa Jifaar jira. Kan Illuu Abbaa Boor jira. Kan yeroo yerootti faranjiin daawwatu jechuudha. Biyya faranjiin dhuftee daawwatamtu keessatti dhalachuu koo I am first Oromoo Macca. I am first Oromoo Macca, you know. Ani intala Maccaati, okay? Warri diqaalaadhaati Wallaggaa miti naan jettanus, ee, ani Wallaggaa miti, ani biyya hin qabu silumaayyuu. Naa kan isin jechaa. Kan isin jechaa barbaadu. Yeroon kolfu immoo ijji koo na keessa bada. Ijji koo na keessa bada. Ijji koo na keessa bada. Ijoollee Wallaggaas keessa amma ijoolleen lama na arrabsaa jiru, miskiinota koo. Jaalallee Wallaggaa kan jettu. Jawaarra kaawwattee na arrabsaa jirti immoo maqaa Wallaggatti banattee immoo wayis dhugumatti Wallaggaadhatti bareedduu koo, love you so much. Olis hin tuqiin ishee asarra ol si tuqaa jiru sana gaafa Wallaggatti na agartu immoo cibsii na gorshita, qaywaxiin na gorshita jedhee yaada. So kanaaf jenna, Wallaggatti banattanii illee nama hin arrabsina. Nuyi barreeffama ijoollee Wallaggaa nan beekan. Dhugaa dubbachuu yoo ta'e, barreeffama ijoollee Arsii kana loqonni keenya adda waan ta'eef hin beeku badaa. Kan Shawaas kan Wallaggaatti dhiyaata. Kan Illuu Abbaa Booris kan Jimmaas tokko nan beekan, ijoollee barreessitu tokkoon tokkoo ishee, barreeffama isheef ganda ishee, aanaa ishee nan beeka jechuudha. Isin gala? Isin gala? Nama hubatee nama barreessitu loqoda namaa hin beekne jechuudha barreeffama. Kan Walloo Kamisees, kan Harargee, kan Harargee kan dhugaa dubbachuu yoo ta'e badaan hin beeku. Kan Wallaggaa, kan Jimmaa, kan Shawaa qaxxi godhee nan beeka wallaahi. Naan isinin jechuun barbaada. Dhugumaan yoo Wallagga taate, I don't care, rakkoon qabu, bareedduu koo, love you so much, si jaalladha. Yoo Wallaggan ta'e Wallaggatti banatte immoo na arrabsaa jiraattes, Rabbiin beekumsa siifaa kennuu sii jedha malee ani homaa siin jechuu hin danda'u. Dhoqqee laaquun barbaannu nuyi kan aangoo of harkaa qabu nuyi ammaal ta'uu gaddeebinee dhoqqee laaqnaan jedhe malee. Kan maal ta'uu gaddeebinee dhoqqee laaqna nuyi nama aangoo of harkaa qabu, nama biyyattis tajaajilaa jiru, nama beekamtii qabu. Oh my God. Sin jaalanna ilmaan Oromoo, love you so much. I know kila. Foota na kaawwafadhaa, profile irra na kaawwattu ijoollee Wallaggaas, ijoolleen Arsiis, ijoolleen Shawaas, ijoolleen Jimma kootis, ijoolleen Harargi kootis, ijoolleen Walloo kootis, yalla sabboontuu keessan isaa aadaa kootiin faayamee hin jira. Kanaaf jira aadaa keenya kan addunyaatti beeksise nagarri yeroo darbe jechuudha. Nagarree Bishooftuu irratti aadaa isaaniitiin faayamanii da'uum shamarra biyya Arabaan barbaannu nuyi jedhanii, shamarra biyya Arabaa kan hin feenu isa biyyaa malee aadaa isheetiin faayamtee kuulattee zinnixxi jettee xiyyaarri balali'a kanatti nageenyaa fi naamusa eegsisaa diinarraa eegaa bara Abiyyiin aangoo qabate awwal marran argan waan akkasii. Oh my God. La Abiyyiin da'u dhiyooteen namsata lubbuu koon kenna, dhugaa rabbii wareegama lubbuu illee yooti Abiyyi waliin nan jira. Waan kaleessa darbe, waan bara darbe taateef, waan amma jijjiirama amma dhufe tingi godhaa. Oromoo koo, maal doofan ta'ina, please, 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 nama tokko wajjin hallayyaan seeniina. Dhugaa rabbii aadaa keenyaan faayamnee kanatti Facebook irra afaan keenya dubbachuu yerootti sodaannu tureen bara. Ani afaan Oromoo dubbachuu nan sodaadha. Muuziqaa afaan Oromoo warabbal kaaba waggaa 2n dura muuziqaa afaan Oromoo dhaggeeffachuu marra na jibbisiisa turedha. Marra hin jaalladhu iyyuu. Maaliif garuu Oromoodha, muuziqaa afaan Oromoo tas dhaggeeffadhu. Isin garuu bara Abiyyi mootummaa irra ta'e Oromummaa keenyattis ittiin boonne, ittiin of barri maalummaa keenyaan boonne quufatu isinirra bahe. Ijoollee koo, wallaahi warri miidiyaa irratti Abiyyi arrabsitan daama akka kiyyaatti kaasee hin quuftan. Aadaa isaaniitiin faayamanii kan mudhii sonsaa kan akka waa dullattii kanaa mitiiti. Kan mudhii sonsaa Wallagga irratti maanna'u Bishooftuu irratti tsidditteedhani kibuur Dooktar Abiyyi Ahmed xiyyaaraan akkanatti balaliisisee nageenya eegsisaa wayyaaniin tokkotti hin garuu bara darbe nama meeqatu wareegame beektu miti? Nama meeqa wareegame jedhe? Bakka Bishooftuu sanatti nama meeqatu bishaan ta'e? Nama 600 moo 700? Kana maaf dagatta, Oromoo? Waan keessa dabarte maaf dagattaa? Shinti beetitti yoo udaan hagan udaan sana bishaaniin itti deebi'anii bishaaniin itti gadi dhangalaasu, dhugaa rabbi akkanatti dhiisanii biraan deemanii waan irra darbitan maaf dagattuun jedhe malee. Rabbiin egaa maal isin jedhu? Ani dullattiidha, yoon isin abaare halkan kana du'ee buluu hin danda'an. Dullattiidha, dulloomeen jira. Kanaaf isin hin abaaru, isin hin abaaru, isinillee hin arrabsu. Eessatti afuutaa isin hin gaafadhu yoo dingata du'e. Kanaaf jennaan ijoollee koo, rabbiin tokko isin haa godhu, isin haa tukkoomsu. Akka manguddummaa kootti isin haa eebbisa. Rabbiin isinii kadhadha, du'aa isinii godha malee uummata tokko hin jedhu. Tolee. Isaanuu na arrabsu, arraba malee hin beekani. Ani garuu dulloomeen jira, sin arrabsuu hin danda'u. Yoo ammani yoo waxxaatii ta'e, yoo nama tokko arrabse, bor afutaa wal gaafachuu dandeenya. Amma dulloomeen jira, akkattuu koronaan dhufee jira. Halkan kana yoo du'ee buleewu eessatti afutuu waliif jenna? Moo akka nama tokko arrabsetti qabrii galee azaaba galuun fedhu. An jannatan fedha, inshaallah, bi'idhnillah, yoo rabbiin jedhe abbiyyi koolliin jannata deemna. Yoo duune illee namni wal jaallatu jannata keessatti wal akka argatu beektu. Namni wal jaallatu jannata keessatti wal arga. Tayyib, macaafa kana dubbisaa. Kun siyaasummaas, amantaa islaamaas, seera qabsoos Ahmediin jabalchuuf sinigal. I don't care ብትሰድቡንም ما في مشكلة, okay? Seenaa Abbaa Jifaar, seenaa muslimaa, hawaasa muslimaa. Tayyib, kan ilmi namaa attame jechuudha. Nama sammuu qabu, nama hubannoo qabu. Abbaan Jifaar ijoollee isaanii qonxooxanii heeraaf seera itti agarsiisanii barsiisanii kun akkanatti Itoophiyaa tajaajilaa jiru jechuudha. Itoophiyaa biqilaan Jimmaatiyyuu unkaan nama saamti. Biqilaan Jimmaa, bunni Jimmarraan tinee galiin isaa yaaki amma Saa'ud Arabiyaatti tineedha. Nama saamti, biqilaa isaa akaakiltii isaatu sabaaf sablammii tajaajilaa jira. Uniyoo akkamitti jirraadha? Of gaafadha, akkamitti jirra? Unkaan biqilaa keessa miti, namni keessanii kun Facebook irra baheen Facebook nu jibbisiisaa jira. Bara akkasii keessa jirra. Yaakii rabbiin isin haa qajeelchu. Kan wallaahi. Biqilaa isaa miti, namni isaayyuu faayidaa nuuf qabaan jiru kunoo argitanii jirtanii. Kanaaf jenna. Hawaasa Jimmaa garuu ayidelleem nama isaa miti biqilaansaa maalsaa achirraa bu'u hanga Saawud Arabiyaa hanga Ameerikaa nuuskaafii kan jedhamu eessarraa dhufa zeetan Jimmarraa dhufaa bara nuuskaafii. Nuuskaafii malee ijji namaa nama hin argu. Amma Araboonni nuuskaafii yoo dhugan malee qursiyyuu nyaatan. I know kanaaf jedha. Nama Jimmaa dhalataa nama isaa miti biqilaansaayyuu beedallisaayyuu galii guddaa Oromoof buusee jira. Beekamtii godhatee jira. Isinillee akkuma kana Rabbiin isin haa taasisuu isiniin jechuun barbaada. Okay? Amiin jedhaa Rabbirraa kadhatamee wanti dhabamu hin jiru. Tole? Amiin jedhaa ijoollee. Oomaan taatanii. Oomaan taatanii. Beedalli jaraa biqilaan jaraa haqee hamma addunyaatti hamma Ameerikaatti nama tajaajilaa jira. Nuyi immoo namumti keenya iyyuu namaaf faayidaa buusaa hin jiru. Yaa Rabbi akka jara kanaa nu godhi. Akka ela akka nama jara akka nama kanaa ta'uun illee eessaaf eessa yeroo isinitti fudhachuu danda'a. Hammuma biqilaa isaanii faayidaa namaaf kennullee akkuma biqilaa isaanii nu godhi jedhaati du'aa kadhaa. Rabbiin namni kadhate homaa hin dhabu isiniin jechuu barbaada. First Oromoo Maccaayin ነው. Nuni ustaazota keenyaan boonna, beektota keenyaan boonna, hayyoota keenyaan boonna. Hayyoonni keenya nama arrabsanii, ustaazni keenya siyaasa keessa galanii laaqanii tokko arrabsanii tokkoon faarsanii yaa nuni hawaasni keenya bakka Oromoo Maccaa. I love you so much Oromoo Maccaa. No ganduma, okay? I love you so much. I love you so much. Nama dhiyeef ilaameedhaaf seeraaf heeraan guddate nama tajaajilu nama oomishu. Isin gadi ana malee nama arrabsu jira ammoo maraatuun talaa waa wallaggaa nama malee jira nama keessa nama arrabsan isaan nama kabajaa qabu. Ela maccaanas ba'ee cabiddoomi namaan hin jedhu ana bichaatu nama arrabsa. Ani immoo sababatti isin arrabsiif qaba. Malee lafaa keessa hin arrabsine. Baga Oromoo Maccaa ta'e. Yaa Rabbi akka Oromoo Maccaa nama isaarra darbee biqilaansaa beekamtii godhatee jiru yaa Rabbi uummata ganda biraaf atillee akkuma kana beekamtii godhii fi jedheen du'aa isinii godha. Irraan kana fi homma tokko isinii gochuu hin danda'u ilmaan Oromoo. Homma tokko isinii gochuu hin danda'u. Ni galu? I know. Love you so much. Isin jaaladha. Isinitti hin cakkanu. Kiida ilmaan Oromoo. Okay? I love you so much. Yalla copy godhadhaa profile irra na kaawwachu dhuguma. Qac akkasitti gaa. Dullatti yeroo yani ittiin na yaadattu. Eenyu footoo na kaase ammasin keessa? Kana isin jechuun barbaada. Rakkoon qabu profile irra na kaawwachuu baattan iyyuu nuyi sababa ostaaza keenya, sababa hayyoota keenya, sababa beektota keenyaatti beekamtii godhannee jira. Profile irra yoo nu godhachuu baattan iyyuu Ahmed Jabal eessa dhalataa Jimmaati. Jimmaan eessa Maccaadha. Wallaggi eessa Maccaadha. Illuun Abbaaboor eessa Maccaadha. Addisuu Araggaa dhalataa eessaati? Illuu Abbaaboor. Lammaa Magarsaa dhalataa eessaati? Wallaggaadha. Maccaadha. Jaraan iyyuu nuyi beekamtii godhannee jira. Profile irra na kaawwachuu dhiistan iyyuu I don't care jechuun barbaadu. Okay? Okay? Namni yoo hayyuu of keessaa qabaate sababa hayyuu sanaa gandi sun hin kabajama, aanaan sun hin kabajama, biyyi sun hin kabajama. Okay? Kanaaf jennaan ana dullatti yoo profile irra kaawwachuu dhiistan iyyuu sababa ostaazota keenyaatti beekamtii godhannee jirra. Ati eessa intala Maccaati? Ati eessa intala Wallaggaati? Ati eessa Jimmaadha? Oh, I love you so much Jimma Abbaa Jifaar. I know. Yes. ከዛ የአራዳ ልጅ ጣቅ kanaaf jenna rakkoon koo profile irra na kaawwachuu dhiistan iyyuu jechuun barbaadu. Nan balleesse? Nan balleesse? Nan balleesse isinii jechaan jira. Jaarsi koo immoo muxuwwaa ta'a. Tiyu bakka muxuwwoomne saniin booddee teenya Facebook as dhiisnee maal jenne maal jenne jechuudha. Hanga mircaatti qofa hawwaan Facebook irra baatee kan isin haasofsiistu. Saniin booddee zoor abshiru. Okay? እስከዛ ድረስ beekumsa keenyarraa sinii firraa dandeettii keenyarraa sinii firraa karaan isin deemtan kun sirrii miti deebi'aa isiniin jenna. Akka hayyoota keenyarraa barannetti isin barsiisna. Akka kubur Dooktar Abiyyi obsanni qaburraa fudhannee obsa isin keessumsiisna jechuudha. Koottaa nurraa baradhaan affeerraa keenya. Isin arrabsuun garuu no, no, nama arrabsuun nu biraan jiru. Maaliif hayyoonni arrabsa aangoo hin qabanne? Hayyoonni keenya cabni doomi namaan jecha hin qabsoofne. Hayyoonni keenya ati akkas ati akkas asiif achi deemanii fakkeessaa hin qabsoofne of ta'ee nama confidence mataa isaatiin hidhatee akka taa'e qabsaa jiru. Okay? I love you so much Oromoo Maccaa, I know. Jedhama Saam. Sukkaara dhibba isin hin galchu kana caalaa yoo na jalaa aartanis rakkoodha. Inni kaan biyya Arabaa jira. Sukkaaratti baay'istanii yeroo shaayii dhugdan dhukkubni sukkaaraa isin qabachuu danda'a. Aarii hawaa Wallaggaa wajjin. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kanaaf isin hin aartu qaaliiwwan koo akkasin miidhamtan hin barbaadu. Turti gaarii. Muuziqaa barbaadu isin affeerraa ba'u al tokko. Muuziqaa isin affeerraa ba'u. Kana isin jechuudha. Silkiin koo shaahana cufuu jechaa jira. Dubbii koo keessatti yoon isin mufachiisee afuunaan illaa Oromoo kutaa 11 nan jaalladha. Garuu of baraa isiniin jechuu barbaadeetanii ustaazonni keenya of kabajaa, of kabajaa, of kabajaa, of kabajaa. Kun ergaa koo isa dhumaati. Kun ergaa koo isa dhumaati. Ustaaz Nazir Hamza makiinaa keessatti teessee Abiyyi qaalii tokko jecha Abiyyi dubbatee jennaan an sirraan bu'u. Obboleessa kiyya maan ta'in likkisitti mee azaaba galuu ta'e azaaban galaan isinii galee ustaaz akka ustaazummaa isaatti nan kabajaa. Viidiyoo koo isa awwala duraa jira. Na godha nama nama dhaga'uudha, nama namaaf kabajaa qabudha. Inoo garuu namni sun deddeebi'ee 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 yoo maqaa Abiyyi dubbachuu ta'e likki itti himaa jechuudha. Inoo natti mufatiin hawaasa musliimaa. Hawaasa musliimaa natti mufatina. Tole? Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Qaaliiwwan koo baga nagaan dhufaa jirtu. Asham. Sammaa kootu shaahana fixatee jira. Ati of biraa baguma maali ijoollee koo afaan Oromoo barreessaa barreessaa bareechaati. Afaan Oromoo sirriitti barreessaa akka naa dubbifamutti. Isin galee abbichuu nagaa nagaa qoreensi waraanini abbichuu nagaa nagaa dullonni afuuraa sitti nufini abbichuu nagaa nagaa dullatti feesbuuk asirraa haqabu abbichuu qoreensi waraanini naa dhufuu dide wallaan. Maaliif cufe kun immoo ammasumatti? Subhaanallah. Maal kun jedhe malee? Sammaan koo tokko immoo bakkee jiru. Kalas rakkoo hin qabu akkasumaan isin dhagaabbasa. Sammaa koo na jalaa cufe ani sirraan ba'a. Silkiin koos cufuu jechaa jira. Qoreensi waraaniin abbichuu koo nagaaf naaf ta'e. Baddaan rifeensa hin qabu. Asham. Innaariin ijoollee kun maaliif aartuu hin jedhan? Daftanii dulloomtu. Anuu dafee dulloome kun. Sababoona ilma maccaa, sababoona ilma jimmaa, sababoona damma koo. Nuurillee ni jira. Abbichuun gaalagaa qoreessi waraananii. Hangirii ol darbe, I don't care. Hangirii ol darbe, I don't care. Baddaa fixeensa qabu. Ol ka'ee ilaala. Baddaa fixeensa qabu. Asham, asham. Yaa kasaruu muka taate. Dhufee dhufee kan jiraana. Malargaan soogidda taate. Malargaan soogidda taate. Ani koo warra hangarii ol guru kana sa'aatii 24 osoon irra taa'ee obsa fixachiise, yaa salaam, natti tola. Garuu hojiitti hin jira. Kanaafiyyuu dhiifama isiniin hin jedha. Hojiitti hin jira malee warra hangarii ol darbu kana obsa fixachiisu ture ati kwaadutu. Obsa fixachiisu amma sukkaarri sammuu isaanii irra ba'ee bakka dhaqu dhaqee amma deebi'utti dhiiga isaan dhaabuu nan barbaadan ture. Garuu hojiitti hin jira. Kanaaf jenna badhaadhina waliin fuulli keenya ifaadha. Itti muddina, nuyi ilmaan maccaati. Ah, ilmaan maccaati. Nuyi kelaan faatii hin dubbannu bar. Kelaan faatii nuyi as baanee qabsoof nu Feesbuukii irratti abbootiin keenya caakkaa keessa ta'anii hidhatanii qabsaa'aa jiru. Ah, jaarmanroon keenya qaxalee caakkaa teessee qabsaa'aa jirti. Daawud Ibsaa keenya biyya jira. Aangoorra kan jiru ilmaan maccaati. Kanaaf jennaani nuyi maalummaa keenyaan as baanee chak chak chap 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 goonee jechuudha. Jennee maalummaa keenyaan boonna jechuudha. Inni gowwaan immoo jala taa'ee hangarii ol darbaa na arrabsaa baruma baraan akkas ta'a haftu gurratti sin calawu. Rabbiin iyyuu ani boofa akka beekaaf miila owwataa jedhu taratii tokko yeroo taratan warri Wallaggaa. Boofa akka beekaaf miila dhowwataa jedhaniiti mammaaku. Akka keessan isin beekaaf iyyuu Rabbi aangoo isin keessa fiduu dide haaki. Subhaanallah, uummata of hin barre jaarraa 21ffaa keessa yallama assalaam si wajjin.